إنما لاني دي بنا روما بورو ما تدي بأمريك أنا سلالة متي بقى أقوليكو كنا شير كوبلينجنا قداتي مسي برانا جا سينيجالي شير كوبلينجي قداتي مسي برانا جا ومتى ميديا الرجل كان هم دبرايو ناجا توكوفا نمني توك أمانتي كمو قباد قافا ميديا كان ردفتو أمانتي نما كم يوهن توكين سيجالي أمانتين كان حبادي وان تايف أمانتي نما كم يوهن كيكين كيتون بيكتو وان تايف سيجالي مسي برانا جا غارو نافت أجتة دديمتي دوبت ديبتي مقا أرثوذكس تواهيدو إجولة تواهيدو واي هاد أكين يقول كليتي دوبارو ماران واي إرجموتان دوبت أجنان غاف سنة يجور أنا شاكناتي تراغاغاتي ستي دوبتاير تو سنة أكا أتجرينيا كي بوتو يروهند جيتشي سون كيسا كيتين بانتان وان غراسيك أباني سو سنجرا يجور سيجالي مالف نموت أكا كي واي أمانتين بيكن يجور سيجالي نموت أكا كي واي أمانتين بيكن واي فئيتيف ديما جال قبا يو كم ميديا را سيجيسي ساتوري واي أمانتي كي بيكتو سون تاني سمبيتي كي تو سيجيسي سنتي فكاتا سيجالي نموني أمانتي نما عرف ساتوران هر أيو نيكوف بوروس نيكوف مكيناتهم كبجة أمانتي سانتي فين قبا وانتي أمانتي نما عرفسو أتي جال قبا راكاتي غوبازي تاتي واي أمانتي أرثوذكس توايدو بيكتي وسون تاني أمانتي نما كيك عرف ساكن تورتي وانتا وان أمانتي كيتين بيكنيف سيجالي وسو أمانتي كي دبي فتي بيكتي أمانتي نما كيكو هنقطو تورتي سيجالي نأجيفر هر أسمو أمانتي أرثوذكسي بيكتي وسون تاني شامان اللي وانيب سمو فين بيكتواتي سيجالي شامان وانيب سمو فين بيكتو نأجيفر جارو إرد أمانتي أرثوذكسي باتي شاماني سايب سمو وانتي في إسا قدامو أفانكي سات جدول تقبلوتي أمانتي كي نافت أجتي ديمتي سنة قبلوتي أمانتي أرثوذكسي كان بودا دوبتي ديبتي مقا أمانتي أرثوذكسي بلسا يوجدتي وانا تكي ساباتي فمتي نمون الدنيا كان را ترجيتو وان دوبتاني إمبيكن وان تياداني إمبيكن سنجدي تناني يجودا أكا تجرينيا كي رت الملكي كي جتشودا رفتي كاتولي جتشا سيفوندوران بني أكا سننجاني يجودا دوغا دبتشودا أمانتي كي بيكتا أما دوك أبادو سات جبات أمانتي كي سكابتت أتي ديمتي أتي أفتي وانتي أرثوذكسي رهرة تنجو هر أيو برويو نموتا واق أيو في نما نمني قشاشا لبإنساني كيسي قشاشا عربا بيتشاد أنفكيسا انت أراجي باسا وانتي سنبيكو قبدان سنيقالي غارو هر أبور وانتي سنبيكو قبدان أمانتي أرثوذكسياتو أمانتي مسلماتو أمانتي بنتاتو أمانتي نما هنتوكينا هنكيكينا كيبيك نمني كانو في بيكو كان نمان توكو سيقالي أتي هر أجرو أمانتي كان كيسا باتي أمانتي أرثوذكسي مقال أفتتانان برو أمانتي مسلمة كيسا تروم كي أرجعت أمتي نمني أرجعت إيه بيكون جرو مالك أتسي جمر وايا أمانتي بيكتيو سون تاني نما سميتي كيسيف تاقوت أتروان أرجعت تفدمت مالي وايا أمانتي تشاقوكم من بيكتو أرأس بروس نتمي ويتشتشول وايا أمانتي أرثوذكسي دبستين بيكتو نمني شاما يبساف يبساتور تيجول نمني مو فارو فارفتة فارفتشاتور تمالي واي فارفتة نفسنا بيكتو سيجالي غارو دوبتي ديبتي مقا أرثوذكسي تواهيدو نتنها غافة جت يجول dhugaa waaqayyo ana miti kana tasirratti argitu ana nama amma taa'e kabajaan si dubbisu kana miti ati kan argitu jechuudha na dhaggeeffadhu wadduma dhaqxetti adabadhuuti sassabbadhuuti qucc si gale qucc dhugaa waaqaan sitti hima qucc jedhe waan si galchu qabu waan barbaaddu si ta'e deemte miti si galchuati ati deemte dhamee ortodoksiin akka baddu laalla ati dhuftu si jammara deemteefis nu yalaan irratu dhufteefis nu xaqqamtu dura sin turre yuhudaan maal jedhe yuhudaan gooftaa keenya maal jedhe amma dhumatan sifana ta'a singanu jedheeti kawada isaaf gale si gale garuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal jedheen osoo indaan qonin yin siyaasa diina gantaa jedheen ko siyaasa di osoo indaan qonin iniyin si gale ati garuu ani addunyaa kana hundumaa yoonaa kennani amantii kon jijjiiru morma kon kuta malee jette addunyaa miti jechuudha addunyaa miti ati Yesuus fi inamanam ati boru abbaa manaa keetiif unamanamtu jechuudha si gale ati addunyaa si kennu miti nama simmeetii keessi qabbanee subichaa waan argatteef amantii kee keessaa baate kana dhugiiti qucce jedhe maqaa amantii ortodoksii beetelee maqaa haadha keenya beetee maaranii beetelee maqaa ergamoota maqaa Yesuus Kiristoos akkuma namoota kaanii achi keessaa baanii aqwaasha shaniin aqwaasha gaafa jette dhugaa waaqayyo aga jireenyi si marrarutti aga jireenya akkati jiraattu si marraruttan sitti dubbadhu wal kabajnee jiraanna bakka jirtutti kabajaan jiraadhu si galee garuu duubatti deebi'een ortodoksii aqwaasha shayoo jette waa'ee amantiin beektu si galee
namni dubbitaadhaaf dubbatte namni faarfataadhaaf faarfatte namni immoo shaamaa ibsaaf ibsite hiikka shaamaa ibsaniif hin beektu si galee jalqabas immoo osoo amantii kee siraatan amantii kee macaaf quddisiin siraatan beektee dubbistee warra si abarsaniif arabaaran warra si gananiif illee kadhadhuuf warra si hassaadadaniif illee sagadiif kadhadhuuf waaqa laphee akka isaaniif kennu jedha malee harrabsi kan jennu jiru jalqabasati arraba dheerattee kan ummata arrabsaa turte waa'ee amantii kee beektoo toon taane arrabuma keetu dheeraadha kanaaf tokkoffaan immoo simmeetii kee taquxaxaruu dadhabdeeti malee waa'ee amantichaa beektee miti kanaafuu arrabni nama goyyoomsuu fi arrabni nama sobuu fi garaan gowwoomsu guyyaa tokko ifa bayee akka kee kanatti saaxilamee mulqii ba'a jechuudha si galee jalqaba wanti amantii jedhamu tokko laphee kee keessa jiru si galee ani har'a dhiira miti jechuudha dhiiraaf amantii koo miti jechuudha ilmoo koo caala namni natti aanu jiru si galee ilmoo koo caala kanan dhale caala natti aanu jiru si galee ilmoo koo caala ሞታይ ቀረም ስም አይቀበል ሞት ራሱ ቢመጣ የሆነ ማዕበል ራሱ ቢመጣብኝ እግዚአብሔር ይግደለኝ መጀመሪያ ሃይማኖት ሳልወጣ ይግደለኝ አስቲና አጀሱም ኦሶም ብዬ ፈናንገሊና አጀሱ ጋፈና አመንቲኮ ቀየሩ ያደ ሲገሌ ገሩ አመንቲ ነማንጡ እነረብሱን ቄቁ ዋቀዩ ዱማ ኳበሬቹ አኒ ጩበምቱ ዱማታ ያከናመት አመንቲኮ ኮሰት ጀባደ ከን አበዱ ዋቀዩና አገርጋሩ eenyum tikesanu amanti pente ta protestanti ta orthodoxi ta muslima ta amanti naman tukena betele nut jolen orthodoxi muslima bira dufne beknu tukne beknu sina rabsine bek garu yo sin tuktan nu tuktan isinin callesu kanafu isinis kesan qabadata nus kenya qabanne talna nutti dufina isinitti dufnu jalalan tokkumma dan oromumma daf itopiyumma daf biyya tokko waan taanef wal kabanya wal fana jiran garu waa amanti nuti walitti dufnu jechuudha kanaf bakka kesan bika amantii keenya tuqina amantii keessa hin tuqnu wal kabanyee wal jaalanne jiraan har'a buraan amantii naman tuqu garuu keessan darbina betelee ijoolleen amantii ortodoksii keessa turtanii baatanii amantii musliimaa gaafa dhaqanii fakkeessina fakkeessituun har'a dhiiraaf jettee iyyuu amantii ishee gante borummoo dhiira isa caala ishee gammachiisu yoo argatte dhiira atamma isaaf jettee amantaa kee gante kana isa caala moo kan si gammachiisu yoo argatte jechuudha akkati gurbicha sana dhiistee deemtu ergixanyaa ta'een sitti maan si galee maaliif ati namni waaqayyoodhaaf nama namne nama fooniitiif nama namtu jechuudha si galee namni waaqa isaatiif nama namne nama fooniitiif nama nam jalqaba waaqayyoo keetiif amaname si galee kanaaf har'aati alaftinnatii hin qabdu waa'ee ortodoksii dubbachuudhaaf moraaliin qabdu yoo of awwaarraduu barbaadde malee waa'ee ortodoksii tawaayidoo dubbachuuf moraaliin qabdu kanaf shut up waan ortodoksiin dubbatiin baatee miti fatta jedhiti meekaabbi kee saree intini qeeraa dhaxxee baatee fakkaadhuti bayyoo barbaadde garuu nun garshu dhimma keeti jaalattee deemte garuu amantii keenya duubatti deebitee maqaan nahi eewu naggarkush amantiin kan abbaati wal kabajnee jiraanna ishee nagaa ta'e garuu afaan inni mucucaatiin ishee of eeggannoo cimaa akka jireenya kee ati nama ilmoo qabuudha boru ilmoon kee waan sirraa barattu miidiyaa kanarratti kanaafu of kabajiiti satti jedhiti iddoo dhaxxetti taa'e shaamaa ibsi jedhee namni si kadhatee hin jiru wanti kolfanna mananqatu jedhe yaa waaqayyo gooftaa maal arguuf jira yaa rabbi yaa waaqayyo gooftaa nu fudhadhu mi ammatuma akkanumatti siif amanamne jirru nu fudhadhu bakka maal eegna maal argina kana booda otoo akkatti siif amanamne jirru nu fudhadhu otoo amma lapheen keenya gara biraatti hin deemin nu fudhadhu maal eegna kana booda garuu ummata qoshashaa faana nutsuu fi qoshashaa adda baasuu wallaallee kamtu gaarii akka ta'e kamtu gadhee akka ta'e adda baasuu dadhabne afaan goyyoomsu fakkeessanoo baay'ate miidiyaa irratti